Abbaan fede wanta kashakina. Abbaan fede jababase. Abbaan fede wittifate. Abbaan fede faranjirraa kadhate. Arabarraa ergifate. Raasharraa fidate. Baankii isaaniitiif hin jilbiinfannu. Baankii isaaniitiin immoo hin bitamnu kana beekuu barbaachisaadha. Gooftaan keenya tokko Rabbi, tokko ummata keenya. Gooftaa sadaffaa abadan hin beeynu. Dhageettu akaakayyuun kiyya gibira kafaluu jibba ture. Orma akka Adam Saaddoo kanatti xiqqaa isaanii ture. Gibira odoon kafalin ture. Maal jedhe beeytu? Maa gibiran kafallee abbaa jennaan? Dachii ka'uumi Rabbi. Kana dhaalchise abbaa kiyya. Mangistii maaltu galcheenii maal itti naa kennite? Dhiira akkasii sanirraa dhalanne. Dhiira akkasii sanirraa dhalanne nu. Warri Mallasaa leenjisee Minilik gabroomse. Har'allee kaayyoo Minilik shira Mallasaatiin nurratti deebisuu barbaadan. Kaayyoo Minilik maal beeytu? Kaayyoo Minilik maal beeytu? Itoophiyaa Oromummaan jalatti diigamte. Oromummaan jalatti tuffatamte. Olaantummaan garee tokko keessa jirtu. Taafaan takka, ta ilaalcha takka uumuudha. Tooftaan Mallasaa maal yaadattu? Oromoo addaan kokkooduudha. Amantiin kooduudha. Gandaan kokkoodanii bituudha. Warri isaan jalatti leenjitee ol baate. Warri nuti qabsoomnee ilmaan keenya obboleeyyan keenyatti gabbarree gabrummaa wayyaanee jalaa baafne. Har'a wanni gabrummaa baratte bilisummaan itti mi'aawu dide. Mee Rabbii jedha. Rabbii isin uume sodaadha. Har'a